Aboo sasseeqa. Sasseeqa. Yoo waayyo. Makka nama waraabessaa akka nama sa'arree waraabessaa kitee mataa bultee dhaabbata boo. Barsanii bitteer uummata keenya uummata salaalee fannoon amaaraa bar nama akka keetii kanaaf ijoollee akka xiyyaatan hunda bara qaqqalu jirti bara qaqqalu jirti. Sanii Aboo maal abbaa isaaniitiif qaqqalan. maalitti beekan uummata keenya qaqqalu jirani bar. Aboo isaan hin beekan miti Oromoo. Maalitti beekan namni kaan nuti reemuma qalanii beeknaa kunoo isaan nama qalanii bar naasuu namaan qaba wallee namaa biti isaani. Aboo Oromoon bar biyya kaa cal jettee isaan dhiisu jirti bar kan uummata hashara. Hashara harka tokko hin geeni. Harka tokko nu goonisa isaan. Aboo isaan hin dhageenye Oromoon nama qaltuu Oromoon tola nama aaluu malee Oromoon qabeelee rakkoo baasuu malee ka rakkate rakkoo baasuu malee takka Oromoo hayyaamtuu nama yaade jaanii wala geesse. Takkaan dhageenya seenaa fi waanuma hunda irratti takkaan Oromoo nama miti jaan hin dhageenye bara. Duba maal ta'uudhaaf harreen heenyi harreetu maal ta'uudhaaf akkanatti nu laallatti boo nuti wallee nu akka garaa namaa laafisa kana wallee nu sodaasan isaan. Bartana sodaa isaanii bar nuti kaasilaa wal soonii fi wal firraa nuti halkanii fi guyyaa wal firraa nu diinni nu laallate durbar sababa laal Oromoo dhiisii jaamu kan dhaga'u jecha namni amaaraa gaggabee funyaan jala taanee akka itti amaaraa itti jaanii bara akka beekataa bara ammaan tana isaan nu laallatanii bara nu kanatti. Aboo kan uummata hashara harka tokko hin geeni nuti akka fanjiitti fanjiin jettu kan beektu na beektaami nuti akka fanjiitti diimi isaanii jennee daaraa isaan goone mucaan isaanii qoxara isaan cabsan san bar nu wajjee bar arraas boruus iftaan taanis biyya keenyaa je Isaan dhumatti biyya keenyaa bar laala amma sanii miti Oromoo walii galtee kaan birraa eeguu osoo hin ta'in mana taa'ee kaan alatti irraa eeguu osoo hin ta'in ala taa'ee kaan hamana ol eeguu osoo hin walitti naafuun ta'in laal tokko taane diina akkanaa kana biyya irraa gargaarachuu akkas akkas tarii yaanee hin qabu. kanaatti qalbii